kabajamtootaaf jaallatamtoota daawwattoota keenya qophiin keenya har'aan tanaa isinii dhiyaannee jirruun waa'ee addunyaa irratti dhukkuba nama yaachisaa ta'e koronaa vaayirasii ilaalchisee haroo tuubirraa kan isinii dabraa jiru haalaan akka nu hordoftan gamanumaan nama isinii afeerruutu jirra. Saniifuu nu hojii turtii gaarii jennaan amma durarratti kan isiniif qabannee dhiyaannee obboleessan kabajamoo fi jaallatamaa Machaarraa kan jedhamu waa'ee koronaa vaayirasii kanarraa information isarraa kan fudhannu ta'a. Egaa akkuma beekutti Machaarraa maqaa kee kan hin dhageenye ta'u maqaa kee sirrii ittiin nu jalqabu. Maqaan kiyya sirriidha. Abdul Basit jedhama. Garuu saayibootaan kiyyaa nama jaalatamaa fi qaqqaalii nama baay'eedha itti nama akkasii kanaanii maqaa Machaarraatiin ni waamama. Maqaa biyyattiitii akkaan dhageetti. Maqaa biyyattiiti. Jalqaba irratti wanni nu si gaafachuu inni gaafii takkaalame si gaafannu haala bareedaan akka nu gaafattu abdii isirraa qabna. Koronaa vaayirasii kana hubannoo isaa akka qabdu eessarraa akka dhufe dhukkubni kun akka qoratamee irra gahamee jira moo waan jedhama information hubannoo. Koronaa vaayirasii irraa hubannoo garuu hubannoo muuxannoo gaa qabna jedhanii yaada. Maaliif yoo ta'e dhukkubni kun kan dhufe nuufi miti dhibbaan dhibbatti itti amanna. Kun adiyyaa rabbiin uummata biraatiif ergee sixoota ajaa'ibaa kannaa ajaa'ibaati kan uummata biraatiif dhufe nuufi miti garuu kun dhukkubni kun kan dhufe nuuf jennee basbas jechuun qabna. Akka mataa kiyyaatti yoo na qabeen maatoo bakka anuma akka nan qabneen beekaa silaa na qabeen fedha jechuun ni na waan baan. Maaliif yoo naan jette kun keenyaa miti jaalalaan masgida kiyyaa fi amantaa musliimaati amantaa kiyyaa qabu murteessaadha. Asirratti dhifama. Sixootaa jechuun waan gizee namni namaa kennu waan jaalatamaa fi waan bakka waan bareedaa takka saniifuu bakka nama masjida warra masjida jiisee jira warra akkasii saniif rabbiin sixootaadha dhukkuba kana kan jechuuf jettee. Akkas jechuu kiyyaa. Khaniifi ati nan qabu jechuun maal abdatteetti jechuun rabbi abdattee moo? Rabbi abdii rabbiiti wajjin jaalalaan amantaa kiyyaa fi keessa kiyya jaalalaan amantaa musliimaati qabu wasaan jedha waan ta'eef akka nan qabne dhibbaan dhibbatti itti amana. Silaa na qabeen maatoo niin fedha ture maatoo dhukkubni akkanaa ilmaa dhukkuba shayiidha jechuu barbaadeeti ilmaa akka dhukkuba xaa'uun ka dursanitti kun hiree shayidummaati waan jaamu yoo waan biraatiif kana qabu ta'e. Afiraa waan jaamuuf takkan gaaffii lammaffaa si gaafachuu wadee nama gurraacha hin qabu. Akkamiin ati gurraacha moo adii moo akkamsii? Kun jechuun yaada yookaan nama bakka yaada nama baratanii bakka kanumatti ijaarame jechuudha. Maaliif dhukkubni diimaa fi gurraacha hin filatu? Gizeenii fi akkana jiru obboleessa keenya gizee jiru siif gala. Maaliif jennaan ammallee gaaffii sadaffaa kan inni karaa gama ittisa isaatti gizeenii fi information hubannoo takka argannu qondoo qoonxar walitti fayyadamu duyda siyaa'oo gusuun nama fayyadanii fayyadaa jiran kunoo kan. Kunis garuu hedduu fudhatama nama biratti hin qabu. Kun nama dabaluudha jaamte dhukkuba kanaaf dhukkuba kana hedduu nama dabaluudha jaamte maaliif? Kun dhukkubaati miti jennee ni aanna kun sammuu daa'imaatuun fudhatu kun ololamu jedhe. Gaaffii sadaffaati. Gaaffii sadaffaan jalqaba irratti mee dhiifamaa hojii ati jimaa bikka keessa jirtus haramaa ollaa wudayi ollaa jechuun bikka jimaan itti baay'inaan gurguratamu filatamaa qaba. Saniifuu ni qamaata. Jimaa jechuun jimaa kiiloo fidanii anaa fi re'ee abba lama yoo fidanii wal cinaa kaan kiiloo san dura nin fixe jee abdii guddaan firaa qaba. Maaliif akkaan si gaafadhanii beektaa? Akkaan information argadhetti hubannoo miidiyaa wayim jechuun nama garagaraarraa nama jimaa qabamu dhukkubni kun hin tuquu jaa. Saniif. Dhugaa waan dhugaati. Nama jimaa kana qabamu dhukkuba kanaa miti kabirallee ni dheessa jechuudha. Maaliif mirqaan isaa kana harkaa jechuun bakka imalmaanaa waan namni qabamu kun jechuun bakka hedduu bakka dhukkuba waan firraa ittisuuf waan hariiroo rabbii isaati hojii walii qabu bakka rabbii isa dawwaluudhaaf qaba malee ilma nama dawwaluuf miti waan ta'eef sanumaa fi yookaan akka uummanni Oromoo beeku waaqa kadhatuudhaaf haqamu caatii san haqamu bakka sanumaa fi nama jimaa san qabamu dhukkubni keessaati yookaan gubbaatti waan hundaatu ni qaba.